قبل كل شيء، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أوصينا حبيبي أشرف الخلق تقوى الله. أيها المسلم، أيها المسلمات، اتقوا الله. Wallaahi obboleeyyan kiyya, akkuma reef aayaa irra dubbadhu barbaadetti: yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa warra Rabbitti amantaniyo, yaa warra karaa sunnaa ergamaa Rabbii hordoftaniyo, yaa warra akkaataa fuudhaa fi heerumaa sunnaa ergamaa Rabbii beeytaniyo, sana keessatti Rabbi sodaadha. Haqa sodaa, haqa Rabbiin isin argu sodaadha. Yaa warra Rabbitti amantanii, wallaahi waan Rabbiin jedhe fudhattanii, waan Rabbiin himmoo hin jenne irraa fagaattan, waan Rabbiin haraamisse dhiiftanii, waan Rabbiin halaleesse qofa fayyadamtan, Rabbii keessan sodaadhaa jechuudha. Ammallee haala muslima taataniin malee hin du'inaa jedha Rabbiin subhaanallahu jalla wa jalaalu. Obboleeyyan kiyyaa, haadha wantiin dubbadhuu barbaade waa'ee gabbaraa irraa. Waa'ee gabbaraa keessaa, gabbara jechuun maali? Gabbara jechuun Rabbiif ibaadaa godhuudha. Nuti ka beeynu gabbara jechuun har'a specially paartii Oromiyaa keessaa tokko, paartii naannoo Arsiitti. Naannoo Arsiiti, maaf ganda dubbatta nuun hin jedhinaa, bakka hunda jiraachuu danda'a. Keessaayyuu Arsii Baha har'a takka takkaan sitti dhangalaaseeti shabaaba garaa qabbaneessa. Wallaahi billaahi, gabbarri naannoo Arsiitti heddummaate, balaanis akkasumas heddummaate. Yaa jaarsa balaa, yaa jaarsa balaa gabbara nyaattu. Gaafa ati fincaan adii gadi naqxu, ilmoo ta'uu fi ilmoo ta'uu dhabuu, gaafa fincaan sun bishaan sun gara dhiigaa jijjiiramu, dhiigni gara foonii jijjiiramu, eenyu eenyutu akkas godhe? Si ka gabbara nyaatuu malu isa bar silaayyuu jechuudha. Mootii aalamaati. Rabbii kee gabbari. Gabbara gabbara jettee farda yaabbattee olii gad deemtu, Rabbii kee sodaadhu. Shabaabni Arsii keessaayyuu, Arsii keessaayyuu, mee paartii takka specific godhee hima, Arsii shirkaa. Yaa jaarsa balaa ka zinaa babal'iste tokko si. Warabbal kaabaa, ka zinaa babal'ise tokko si. Kai ijoolleen qeerroon Arsii, kai. Sirraa dhaabbachuu qaba gabbarri. Hin jiru Rabbii kee gabbarri wanni jedhamu, Rabbii gabbarta malee. Hin jiru aalimni isin keessa Rabbi sodaattanii. Ijoolleen teenna irra caalaan bishaanii kasaabataa jiru intala takkatti fuudhuudhaaf hadha 200,000 itti qabdan. Waa meeqa itti qabdan, dhiisi kenniif. Situ dubartii uume. Si atuu ni uumamte bar, ganaa wallaahi Rabbiin irraa si gaafatuuf ta'a. Rabbi gabbari. Rabbi gabbarutti nama gorsi. Hudduu lafti harkistee gandarra deemtee gabbara gabbara jettu. Maali gabbarri? Zinaa, babal'ina zinaatiif ka itti gaafatamu si guyyaa qiyaamaatti, wallaahi ladii. Ijoolleen teenna akkam ta'aa jiran? Rabbi hin sodaattanii? Situ uume dubartii, Rabbiin eenyuuf uume? Rabbiin subhaanallahi wa ta'ala maal jedha? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها ja'a bar. Ati hadha gabbara gabbara jettee miskiina waa hin qabne qotiyyoo irraa gursiista. Rabbi sodaadhu jaarsa, galgalaan qabriin si eeggattu. Birdilimsii 10, 50 maali? Rabbi sodaadhu hadhani uffattaa boru qabri si uffata. Irraa gaafatamta. Faman ya'mal misqaala zarratiin khayran yara waman ya'mal misqaala zarratiin sharran yara. Hanga firee mixii keeyrii yoo dalagde arguuf teessa. Sharris akkasuma arguuf teessa. Rabbi sodaadhu. Yaa shabaaba atillee kanaa argaaf konkolaataa fi waan akkanaa raawwattu Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu. Ka'i qeerroon Arsii shirkaa. Arsii shirkaa miti naannawa san fakkaataan akkasii kan jiraatu biyya fakkaataan akkasii kan jiraatu dhaabi ofirraa gabbari wanti jedhamu hin jiru shari'aa keessa hin jiru wallaahi ladii. Har'a mana tolchaa taa'a gandarra deema mana tolchaa fida dhadhaa as fida jinnii as fida rabbi gabbarraa jirra isinitti fakkaate rabbiin sodaattanii maa rabbi irratti sodaa rabbi irratti wal hin gorsine ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam man raghida sunnatii falaysa minni jedhanii namni Warabbal kaabaa isiniif hima laala. Namni sunnaa tiyya jibbe anarraayi miti jedhe. Hadiisa baradhu. Akkaataa itti fuudhaa fi heerumaa shari'aa hadiisa irra jira. Nama hin cinqin. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wasa'a. Silaa barka nama cinquu qabu abbaa dhalaa uume, abbaa dubartii uume. Laakiin isin immoo asitti birdilimsii 10, birdilimsii 20 haadha abbaa. Haadha abbaatu obboleessatu keessa jira gaafa rabbiin ilmoo san ilma namaatti jijjiire bishaan san. Adaadatu wajji jira adaadaan miila qabdeefi abbeeraan mataa qabeefi yeroo rabbiin ilma namaa san bishaan san ilma namaatti jijjiiru maal qooda keessaa qaban? Mee maal qooda keessaa qaban? Har'a ni uffiste ni nyaachifte. Waan uffataa waan uffataa fi waan daa'imumarraa itti uffifte itti baasuu barbaadda? San san eenyummaa nuu ni godha. Rabbi kee sodaadhu. Silaa gabbara fudhachuu kan malu mootii aalamaati. Yaa jaarsa arsii yaa ka galgalaan waan hin taane dalaydu. Ijoollee zina baafte yaa shabaaba arsii ka'i gabbara ofirraa dhaabi. Hin gabbariin. Hin gabbarin wallahi ladii. Yaa jaarsa arshii abaarama keessaayyuu arsii shirkaa. Ustaaz isin keessa hin jiru. Ustaaz Shaamil isin keessa hin jiru. Taa'a isiniin jechaan jiru halkanii guyyaa isin gorsaan jiru ragaa isinitti hin bahu rabbii koo sodaadha. Yaa jaarsa rabbiin dharaaf dachi irra uume. Yaa ka gabbaraaf hunda kaayatee guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamta. Irraa gaafatamta rabbii keetii jedhii dhiis. Fakkaataan ummata arsii ka fakkaatus yoo jiraate taa'i. Adaadaa uffisii, maalii uffisii, jinnii uffisii. Beeloo yaa dhalaa atis ka beeloon heerumtoo yaa kana gabbartu malee na fuudhuu hin dandeettu jettoo taa'i guyyaa takka laadii si kaayan. Taa'i ka na argaan dachiin na haa baddu konkolaataa malee hin heerumu jettoo taa'i rabbii kee sodaadhu wallaahi billahi. Taa'i yaa dhalaa akkasii kan jiraattu yoo taate jaarsi arsii na abaarus waan takka na godhuu hin danda'u. Rabbii kiyyatutu na bira jira waan ta'eef inna allaha ma'a saabiriin waan isin na gootan hunda irrattuu ni obsa ani waan ta'eef yaa shabaaba arsii dhumtan zinatti saabattan arrabsamtan uummata zinaa jedhamtan ka'aa rabbii keessanitti ka'aa ofirraa tiwutariidhaan tiktokiidhaan waan hunda kana raawwadha maaf ciiftan Meeshaan burcuqqoo mana sii guura maal sii godha gabbara gabbarti rabbiin gabbartu rabbiin sodaattu hagam takka wajji bulaa jirta. Hadha nuti musliima bar. Fakkeen namee siif haa kennu biyya nagaya qabdu biyya gabbara irraa qulqulluu. As example harargee fudhadhaa. Waan gabbara jedhu hin beekani ummata ummata shari'aadhaan gad dhaabbate. Rabbi hin sodaattanii yaa jaarsa arsii abaarama abaaramuuf deemta wallaahi sirratti dalaga an ajaa'iba sirra dalaga akka ajaa'ibaa sirra dalaga wallaahi billaahi sirra dalaga rabbi sodaadhu taa'i yoo rabbi sodaatte taa'i ka gabbara nyaattoo dhiira gabbara gabbarti immoo rabbiin si qaxxa'a balaa si buusa insha Allah dhaamsi kiyya kun sheer godhaatii kooppi linki godhaatii bakka hunda akka gahu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.